Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Nagayaaf rahmanni Rabbii qilleensarraan isin naaf haa gayu. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Waalaikum salaam warahmatullahi barakaatu. Obboleewwan kiyya, baarakallaahu fiikum, warri FB kiyya irratti na hordoftan mara keessanuu nageenya Rabbii isin bira haa jiraatu isiniin jechaa, dhaamsa bareeda. Dhaamsi kun ka'ee nuti beeytanii ka Rasuulli keenya salawaatu Rabbii wasalaamuhu alayhi mucattii isaanii Faaximaa ta akkaan jaalatan isiif dhaaman isiniif dhaama. Faaximaa Rasuulli keenya salawaatu Rabbii wasalaamuhu alayhi ijoollee isaanii keessaa akkaan jaalatan. Namni gariin ani ijoollema dhiiraa jaaladhaa jedha. Rasuulli keenyaa dubartii jaalatan, Faaximaa mucattii isaanii. Ta ammootu Rasuulli keenya faman aghdabahaa faqad aghdabanii jedhan. Namni Faaxumaa tiyya narraa aarseetiin hin jedhe anallee na aarsee jedhan. Namni Faaxumaa dallansiise nallee dallansiise jedhan. Akkaan jaalatan jechuu, bakka guddaa qabaniif Rasuulli keenya salawaatu Rabbii wasalaamuhu alayhi. Faaximaan tun dubartiidha. Eegasii way dubartii way mana teettiire hin heerumti. Carraan ammootuu jaarsa isii Alii ibn Abii Xaalib gahe. Alii ibn Abii Xaalibtu isii fuudhe. Eega fuudhanii ammootuu hin rakkatan. Rakkinna keessa galan jechuu. Achi eega heerumteetiniin jette gaafa tokko kaatee abbaa isii, abbaan isii eenyuun? Rasuula keenya salawaatu Rabbi wa salaamuhu alayhi, kaatee bira dhayxe. Wayta dhayxu Rasuulli mana hin jiran. Achi Aa'ishatti himtee, ani miidhamee, ta'ibtu min arrahaa, halkanii guyyaa ammootuu dhagama daakaa, dhakaa osoo daaku, osoo midhaan daaku harki na dhumatee, waan tahu dhabee, abbichoon sarraatanyaa na haa fidanii Rasuulatti naa himii jetteen sarraatanyaa akka naa kennan Aa'ishatti himtee biraa deemte. Asirraa maal fudhatta beektaa? Abbaan mucattii ufii eega heerumsiiseellee waan dandahuun ima qarqaara. Waan dandahuun biruma dhaabata jechaa irraa fudhattan. Isinii haa galu. Jaarsi isii Ali ibn Abi Xaalib illee gadi hin teenne. Ishtakaytu min adh-dhahri jedhe, osoo bishaan waraabuu duudi na dhukkubee jedhe wallahi. Eegasii amma kaa wanni ani isiniif himuuf deemu dubbii ajaa'ibaati, dhageeffadhaa. Rasuulaan hin dadhabee, halkanii guyyaa ammootu dhakaa daakaa waf jedhe jetteen. Heerumtee bar. Eega heerumte akka feete tahi. Eega feerumte, eega heerumte jaarsuma kee mataa dhukkubsiti, mataa dhukkubsi. Eega heerumte innumaan si haa qarqaaruun jenneen Rasuulli salawaatu Rabbii wasalaamuhu alayhi. Soddaan yoo waa qabaateetiin hin jedhe, mucaa hintala isaa fuudheetiin hin jedhe hin qarqaaraa, Rasuula irraa baradhaa kana. Rasuulli eegasii deemaniitiniin manumatti itti dhaqan. Manuma isiitti itti dhaqan, isimaa jaarsa wajjin Ali ibn Abi Xaalib wajjin teettu. Isin sarraatanyaa barbaaddanii miti jedhanii, nama waa isin qarqaaru. An ammootu sarraatanyaa isinii hin kennu, waan zikrii ajaa'ibaa ta wayta waa dalaydan akkuma humna ajaa'ibaa isinii kennitu, ta waf isin hin goone, ta dadhabbii isinirraa balleessitu isiniif hima jedhanii Rasuulli keenya salawaatu Rabbii wasalaamuhu alayhi. Ani zikrii tana isiniif himuuf deema, xiqqaa fi guddaan keessan itti fayyadama. Silaa waan namni isinitti himu waan akkanaa kana share waliif gootanii ittiin fayyadamtani. Rasuulli keenya salawaatu Rabbii wasalaamuhu alayhi maal jedhanii manumatti itti seenanii kennaa soddaan, Rasuulli ammoo Aliyyi soddaa isaaniitii mitiilee, kennaa Rasuulli keenya soddaa isaaniitii kennan jechuu. Gabaabinnumatti manatti dhaqanii maal kennaniif? Mallaqa illee dhaban jechuu, du'aa'ii ajaa'ibaa, dhikrii ajaa'ibaa kennaniif. Idaa aawaytumaa ilaa firaashikumaa jedhaniin. Mucattii isaaniitii fi Ali ibn Abi Xaalib ka mucattii isaanii fuudhe kana gorsan. Wayta ammootu kara firaasha keessanii dhayxan, hirribaaf rafuu wayta heddan, fakabbiraa 34 wasabbihaa 33 waxmidaa 33, yeroo 34 Allahu akbar. Wayta firaasha keetirra geette rafuuf Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, yeroo ammootu meeqa? 34. Dhageettee? Ammas subhaanallahi jedhaa yeroo 33 jedhanii, subhaanallah, subhaanallah, subhaanallah yeroo 33. Waxmidaa 33 yeroo 33, ammallee alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillahi jedhaa jedhanii Rasuula keenyatu jaraan jedhaa beeka. Waytuma kara firaasha keetii dhayte yeroo 34 Allahu akbar, yeroo 33 subhaanallah, yeroo ammootu 33 alhamdulillahi jetta. Walitti meeqa jechuudha? 100 jette jechuu. Fahaadaa khayrun lakumaa min khaadim jedhani. Homa takka sarraatanyaa isin hin barbaachisu. Zikrii tana wayta hirribaaf kara firaasha keessanii deemtan yeroo 100 kana Allahu akbarii 34, subhaanallahi 33, alhamdulillahi 33 jennaaniin sarraatanyatti hin hajamtanii, qaamni keessanillee nagaa isin argata, dadhabbii wahii hin argatan, hin argitan. Kanaa wajjin zikriin tunillee zikrii Rabbi jaalatu, kanatti fayyadamaa jedhaniiniitiniin, kanatti fayyadamaa jedhanii dhaamanii fi biraa deeman Rasuulli keenya salawaatu Rabbii wasalaamuhu alayhi. Ati obboleessa kiyya, obboleettii tiyya ta FB irra na laalaatiin hin jirtu, marti keessanuu zikrii tanatti fayyadamaa. Wayta hirribaaf firaasha keessan irratti baatan Allahu akbar, Allahu akbar, alhamdulillah, alhamdulillah, subhaanallah, subhaanallah. jechuu hin dagatina. Isiniin jedhaa dhaamsi kiyya kana fakkaata. Nagaa keessa naa tura. Assalaamu alaikum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.